Obboleessoo salaata Rabbii maaliif diddaha? Obboleettii maaliif salaata diddaha? Warra salaata hin qabne booddeen jara ibiddaha. Dhagahi meesi himaa amriin salaataa jajjabaha. Yoo waan salaata harkaasan garii matatu dhukkubaha. Yaa ikwaanii ibaadaa kamiifuu salaanni Rabbii utubaha. Dhagahi meesi himaa amriin salaataa jajjabaha. Yoo waan salaataa dubbatan garii matatu dhukkubaha. Yaa ikwaanii ibaadaa kamiifuu salaanni Rabbii utubaha. Warra salaata hin qabne dirree qiyaamatitti qoranya gadi duuchan jahannamitti takka seenaan bahiinsi hin jiru seenaa booyaa achitti. Warra salaata hin qabne dirree qiyaamatitti qoranya gadi duuchan jahannamitti takka seenaan bahiinsi hin jiru seenaa booyaa achitti. Khaaliqnummaa rahmata fiitin nu haa dhaqqabuuhu. Dikkaa guddaan salaata Rabbii jabaadhaa namuhu. Hunda duraa dirree qiyaamatti salaata irraa gaafatamu. Khaaliqnummaa rahmata fiitin nu haa dhaqqabuuhu. Dikkaa guddaan salaata Rabbiitti jabaadhaa namuhu. Hunda duraa dirree qiyaamatti salaata irraa gaafatamu. Jalaa nu haa baasu ta khaaliqaa dallansuuhu. Warra firraa baasuuf salaata Rabbiif jarjarsuuhu. Hin jettiin salaanni isaa na fokkifte Rabbi si haa fokkisuhu. Jalaa nu haa baasu ta khaaliqaa dallansuuhu. Warra firraa baasuuf salaata Rabbii jarjarsuuhu. Hin jettiin salaanni isaa na fokkifte Rabbi si haa fokkisu. Yaa ikwaanii isinii haa himu waan ajabaa. Amriin salaataa kuni akkaan jajjabaa. Yoo salaata qabaatte ibaadan kun wanillee qeebalama. Yaa ikwaanii isinii haa himu waan ajabaa. Amriin salaataa kuni akkaan jajjabaa. Yoo salaata qabaatte ibaadan kun wanillee qeebalama. Allah Rabbii kiyya mootii kaaliqaa. Irra nu kaahi mootii kiyya karaa kan kee kahaqaa. Irra nu tiisi rahmaanii kiyya hoo turree shayxaanaa qilee nu naqa. Umrii nu fihee tuuni tasaamatanihi. Waan qabarree baankii Rabbii keessa ol kaayatanii akka guyyaa boruu gammachuu Rabbiin afoo dhaabatanii. Umriin ofii tuunii tasaamatanii waan qabarree baankii Rabbii keessa ol kaayatanii akka guyyaa boruu gammachuu Rabbiin afoo dhaabatanii. Khayrii hujaa isiin tamasaamatanii akka guyyaa boruu gammachuun Rabbiin afoo dhaabatanii. Guyyaa boruu dirree qiyaamaa qullaa dhadhaabatanii. Dalagaatee takka takkaan si gaafatanii. Firri hin jiru liqiin hin jiru waan dalagan jaza hammatanii. Guyyaa boruu dirree qiyaamaa qullaa dhadhaabatanii. Dalagaatee takka takkaan si gaafatanii. Firri hin jiru liqiin hin jiru waan dalagan jaza hammatanii. Maali malee gaafa laadiin cufamuuhu khayrii dhabnaan achi hin jiru ifaan nama ibsamuuhu gaafa firaa follaan nama biraa dhabamu. Maali malee gaafa laadiin cufamuuhu khayrii dhabnaan achi hin jiru ifaan nama ibsamuuhu gaafa firaa follaan nama biraa dhabamu. Khayrii hujaa lakkaa hin gaabbitanii jiruu duniyaa tana irraa galtanii kophaa keessan qabrii ciisuu heddanii. Khayrii hujaa lakkaa hin gaabbitanii jiruu duniyaa tana irraa galtanii kophaa keessan qabrii ciisuu heddanii. Of yaadadhaa yaa obboleeyyan Rabbii. Heddummatte wasanaa baate zambiin yoo toobatan toobaa qulqulluu akkaan araaramaadha Rabbi. Of yaadadhaa yaa obboleeyyan Rabbi heddummatte wasanaa baate zambiin yoo toobatan toobaa qulqulluu akkaan araaramaadha Rabbi. Umriin ufii tuni tasaamatanii khayrii hujaa isin tamasaamatanii akka guyyaa boruu gammachuu rabbiin afuu dhaabatanii. Afuu rabbii namuu dhaabee hin hafuu khayrii sharrii ufii dalage baatee dhufuu rabbii kiyyaa nu taasisi gaafas warra qormaata dhufu. Afuu rabbii namuu dhaabee hin hafuu khayriif sharrii ufii hojjate baatee dhufu rabbii kiyyaa nu taasisi gaafas warra qormaata dhufu. Rahmaani huruurru namatti islaama irratti biyya hundaa kaan ajjeesaa kaawwan hidhaa jiran dhiiraa dubartii aduu idiin nurratti moosisini diin kana nuu kennite irraa of duuba nun deebisini. Rahmaani huruurru namatti islaama irratti biyya hundaa kaan ajjeesaa kaawwan hidhaa jiran dhiiraa dubartii aduu idiin nurratti moosisini diin kana nuu kennite irraa of duuba nun deebisini. Rahmaani huruurru namatti islaama irratti biyya hundaa kaan ajjeesaa kaawwan hidhaa jiran dhiiraa dubartii aduu idiin nurratti moosisini diin kana nuu kennite irraa of duuba nun deebisini. Aduu idiin nurratti moosisini diin kana nuu kennite irraa of duuba nun deebisini. Diin kana nuu kennite irraa of duuba nun deebisini. Diin kana nuu kennite irraa of duuba nun deebisini. Diin kana nuu kennite irraa of duuba nun deebisini. Diin kana nuu kennite irraa of duuba nun deebisini.